gama kootiin jigeen kufu an waa'imuufan jedha ol ka'ee gattaa'ee da'uufan miixadha seenaan lammii koo fulfaa'ee waraqaa diriirsee quba koon qabadhee qalamaa asiif achi fiigee seenaa geessisuudhaaf galma beekumsaaf bilisummaa mul'iseen wallaalaaf garbummaa kattaa buusa asiif achi fiigeen dhalootaaf seenaa kuusa afaan oromoo koo dagaagseen addunyaatti achi baasa anummaa ormaa kuffiiseen alaabaa lammii kool kaasa malee malee puu jedhee eenyumtuu nan tufu gama kootiin jigee aadaan lammii kootii afaan lammii kootii seenaan lammii kootiin kufu utuun du'ee dacheen galiin otuun lubbuun jiru maal akkam ta'ee kufaree seenaan abdiisaa aagaa seenaan taaddee birru seenaan dhugumaa jaldeessoo seenaan acaaluu hundeessaa seenaan jireenyaa ayyaanaa seenaan alamuu qixxeessaa seenaan abiishee garbaa seenaan ayilee fidaa kan hin maqaa isaanii waameen fixne seenaan gootota oromoo hundaa seenaan waaqoo guutuu seenaan eebbisaa addunyaa kan galmeen qabsoo hin daganne seenaan qarreef qeerroo keenya kaan lubbuu dhabanii kaan reebichaan madaa'anii kaan itti hidhamanii kaan maqaatti ta'anii kaan daandii gubbaatti du'anii halbeedhaan qalamanii imaanaaf seenaa abboonni koo fidanii harka koon ga'anii animmoo seenaa lammii koo gatee animmoo seenaa lammii koo nyaadhee gaafan afaan koo qabadhee callisee gattaa'u gaafan kan lammii koo dhoksee oduu ormaadhaan machaa'u gaafa naqa qulqullootaa dhangalaasee kan warra attuu itichu gaafa dachee abboonni koo natti kennan oonsee arangamaa biqilchu gaafan jajannaa alagaadhaaf ka'ee oliif gadi fiigu gaafan qeesobduu ijaaree qee warra haqaa diigu eenyummaaf aadaa koo dagadhee gaafan aadaan beekne gola koo aseensu gaafan fidela namaaf burqaa ta'ee qubee abaacaadaa koo maseensu seenaan lammii koo gaafa xiiqii seenaan lammii koo gaafa mararree seenaan lammii koo gaafa gidiraa seenaan lammii koo gaafa wal biraa hin gorree gaafan jigsu gaafan dhoksu haqa isaanii sobaan marammaree rabbumtu maal naan jedha yaa firaa kun abaarsan ta'uure lakkisaa anoon dhoksu lakkisaa anoo in awwaalu haadaa lammii koo gatee seenaa lammii koo gatee afaan oromoo koo gatee kan ormaa taa'een ilaalu gowwaan oomaan beekne kan ollaa abdatee abidda mana isaatii dhaamsa sa'a abbaan gaafa cabse ollaan immoo jajaamsa ilaammee yaa jarana amman gogaa ta'uyyuu biddattiin kaa'in cidiin gubataaree ammam dubbii miidhaguyyuu ormeenyummaa ofii namaaf dubbataaree ibidda qoraan hin qabne maalsaa daaraa afuufuree boordhaal ofii kan namaan taane maalsaa kana lagaaf gugguufuree kan ormaa kan ormaati bulee namarraa galaasilaa seenaa lammii koo jigsuu ammaaliifan miixadha ammaaliifan maggala yoo alli bitaacha eeyyuu hin wallaallu akkaataasa eenyummaa oromoo matuu guddisa oromoo maddagaagsa isheen eenyummaa ishee dagattee nyaachuu malee hin beekne immoo galtuudha malee maadhare hanoo hin ciisu rafu kan seenaa lammii koo nyaatu nadhaare lakkisaa yaa jamaa qilleensi fedhe qilleensa bubbeen fedhes haa bubbisu kanuma afetu afa malee an seenaa aadaaf afaan lammii kootiin kuffiisu haadaa ittiin nyaannaan namaaf sifaa'u haadaa ittiin dhandhamnaan akka dammaa miyaa'u seenaa ittiin miidhaganii bareedanii afaan ittiin dubbatanii baratanii haadaa bareedee ifu akka aduu seenaan mootiin diinni quuqame haa jedhee aadu seenaa lammii koo seenaa oromoo aadaa lammii koo aadaa oromoo afaan lammii koo afaan oromoo hin nyaadhu hin kuffiisus yaa lammi yaa qomoo mogoleen keenya laafee boquun keenya jedhee gadii yoo seenaan oromoo dagaage yoo aadaan oromoo dagaage yoo afaan oromoo dagaage jireenyi keenya hiikkaa dhabdi hin banna hin duuna dhaabitti raatofna hijinu jaamee maraannee jaanjoofna garatti gorru wallaallee akkatti biyya saafnu dhabna kanaafuu haadaa seenaan afaan oromoos akkan dagaagne gochuu qabna jedhanii warra eenyummaa keenya dhoksuu barbaadan hin dhaga'u gonkumaa hanaadaa seenaaf afaan lammii koof hanga du'a lubbuutti wareegama kan seenaa lammii isaatii nyaatu immoo hin dhalatin dhalatee hin guddatee hin mul'atee hin dubbatin namni aqaaqee seenaa boquu cabsu namni haangoo godhatee firdii hilmoo hiyyeessaa dabsu
kan sanyiisaaf lammiisaaf hin quuqamne, kan dhalootaaf lafasaaf hin dubbanne, kan dachee irraa nyaatee dhuge abaaru, kan otuu qabuu qullaa ta'ee daaru. Inni imaanaa fuudhee seenaa lammii nyaatu, inni jaalala gatee jibba sammuutti baatu. Inni dafqa namaa arraabuuf halkaniif guyyaa ciisee hin teenye, inni dhalootaaf dabarsee seenaa gaariin keenye. Kan aantii isaa jibbee maxxannisaa alagaa, kan biyya gurguree nyaachuuf qoraafatu laaga. Hin dhalatin, hin guddatin, hin mul'atin, hin dubbatin. Inni bultoo namaa jibbee taa'ee bultii namaa baaru, inni dhalataatti yaadaan daangaa du'aa jaaru. Namni arrabni isaa lakkuu sammuunsaa maseenaa, namni gaafatamee waan deebisu hin qabne dubbii seenaa. Inni haadhoo isaa jibbee alagaaf kurkuru, inni aangoof jedhee lammii isaa unkuru. Abaddu aduutu fakkeessituun gurra jabaa, kan dhoksaadhaan ganda keessa joortu akka waraabessa miila cabaa. Baaltituu gurriif arrabni ishee lamaa, fakkeessituu keessi ishee bineensa irri ishee nama. Abaartuun keenya dacheef lammii, jibbituu lapheef sammuun ishee summi. Sareen manatti dhalattee nama manaa nyaattu, kan otuu abbaa qabduu garbummaaf kakaatu, kan akkasii hin dhalatin isheen dhalatte yunurraa haa mancaatu. Sammuun ishee qixa yaadiin qullaa buutee amaraattu, taliilli jireenyaa itti haa ta'u booruu, nagaan irraa godaanee dhukkubni itti haa jooru. Halkan silaa halkanii, guyyaan itti haa dukkanaa'u, kan inni haqa qaaqee galfate dallaansaa diigamee haa bittinnaa'u. Guyyaan halkanaa'ee jalaa haa dhokatu ifti, simboon irraa ka'ee irraa haa godaanu bifti. Ijaan argee harkaan hin qabatin, gurraan dhaga'ee harrabaan hin dubbatin. Karaa se'ee allayyaa'aa aseenu, kan seenaa nyaatu, kan dhalootaaf hin hojjenne, dhalcheen dabaliin firiinsaa maseenu.